ጨረቃን በልተው ከዳር እስከ ዳር ዓለም አብርተው በከንቱ አይሁን ውስጤ የደማው ካለበት ሳቡኝ አልሞት ካውድማ። ያ ረሱላላህ ያ ሰነዲ አንተ መስዑዲ ወሙዕተመዲ፣ ያ ሐቢበላህ ያ ሰነዲ አንተ መስዑዲ። Way. Gurbaa maal taateeti? Baabaa maali gaa soomana keessa dhiyumaan tana Ustaaz Raayyaa dhaggeeffachaan turre, Shee Abdoo Shaliifaa dhaggeeffachaan turre. Ammaan tana qaata soomanni harrumaa siin gabbaanaan asumaan sheexaana dirree irra harka qabattee fidatte. Amma akkamis jaajarra teessee akkana dibbee wajjin akkam jetta? Astaghfirullah jechuu abda ammaati umrii tanaani. Irmaa jettee jettee na gorsee eegalte har'a. Lakki baabaa bari. Lakki lakki isaa godhu hoggataa maal taasise? Hayyee dhiifamaati baabaa wayii yaadadhe. Maal yaadatte? Amma laa ni jiraanne. Laalu amma laal jiru si waan duratti maal yaadatte? Maaluma ta'inni? Haa amma na dhaggeeffadhu hayyee baabaa. Hayyee. Dubbii shaddaatti godhee namaan lolaan oliniiti. Amala abbaa mukarbatni beektaami. Niin beekee. Mucaa isaa san ka. Maal ta'e mucaan isaa? Mucaa isaa san ammaan tana laal inni ka soomana dura. Haa. 15 keessa mucaa isaa ni fuusise. Maal fuusise? Soomana moo? Aa baaba. Maal fuusise ree? Ooti baaba. Qadri fuusise? Baaba. Laal intala nagaa takka qabeetii ilaalee eegaa shurbaas godhuu dadhabanii ka akka xiyyaaf keessan seera baafatanii dadhabanii san booda nama shurbumaa godhuuf jedhanii fuusisan boo. Hogga fuusisu. Intalti ni ta nagaati baaba. Wallahi. Abbaan mukorbat duraan akka keetii anan marxoo uffatee deemaami. Ammaan tana iidaaf laal jaartiin mucaa isaadhaa mudawwara bitteef. Ista. Way mudawwara qofa baaba. Mudawwara adii moo gurraacha? Mudawwara adii bitteef baaba. Way san qofa. Maal fa'a? Ammallee imaamata bitteef. Allahu akbar. Laal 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 gartee. Haya badu harke harke. Biyyoon ta nagaati gartee. Ta nagaati. Ta nagaachuu. Ta nagaati. Ta nagaa jetteen si haa eegi ta nagaati. Amma kaa gaafa san silaatillee ni jiraami. Anillee ni jire ni jira. Asumaan jira barsiisa jechuun barraan taa'u jira. Siboo jaarsi maal. Eegaa baaba silaa amma siifillee ni bitti jechuudha. Jaartiin mucaa abbaa. Jaartii isaatiin ta'a. Jaartiin kaalaal muddasir kan kee jechuun gaa. Hay hay. Hay injiin baaba. Yoo fuuteeti. Miti miti baaba. Jaartii osoo fuudhin jaartiin naa miti. Miti yoo rabbi sii laaffise jechuun jee malee. Miti miti yoo dhiisi miti miti dhiisi amma miti miti naa seen. Amma kaanee baaba bar akkuma sii bittuuf anti yaafillee hin jenne amma finneetuma takka. Haa. Tamu doora sii bittu gaanii raame. Taate akkas taanaan. Hinaa atuu anuun hin hinaafe hoggas. Laal. Hogga fuunu ammas mudoora baabaa ni bittaan ni qaba. Amala kayyanii beektaa mire. Haa. Amala kayyanii beektaa mire. Een hin beekee baaba. Yoo ija na marte. Anumaas dursaa beekte. Maali iyyasi maruun gaa baaba an bar tayyasi martuu miti bar. Duraan ni jiraan bilbilaanis walaa soine. Hin ta'u hin ta'u. Tanin an siilaane fuudhu qabda. Bilbilaa fi jinnii fi kana kana dhagolaanan. Hay baaba taatiin alaatti maaliin fuudha anaaf fuudha moo siif fuudha. Naa siilaane siin jee siif taate moo siin taatu. Jechuun Siif taate moo siif hin taatuun siin jeera. Jechuun gaa. Jechuun gaa si taate moo siif hin taatu. Si jala deemu. Si jala deemu siifin lakkaa'oo. Shanan kana keessatti natti himuu baattee Abaan Mansuura. Taakka. Hay baaba. Lama. Haa ni taati ni taati. Ni taati ayyee baaba. Ni taati. Amma laal. Amma nu karaa deemtus na dhaggeeffadhu. Haa. Hogguu karaa deemtus. Akkuma deemu deemtu. Qop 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 mataa osoo hin qabattu. Qop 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 akkasumatti deemtu. Mataa osoo hin qabattu. Akkattiin deema? Hayyee. Mataa osoo hin qabattu lafuma laalaa deemta laal. Akka darasaa buluma karaatetti. Hayyee baabaa nu haas kaayiroon deemte amma dafnee deemte. Hayyee. Akkuma deemu deemu laal. Egaa. Laal. Gata soddayyaa jiraami. Akkana deemu deemu. Baaba anis akkuma kiyyayyoon deemaa rakkoo qaba. Akkana deemu deemu gurbaa. Akka bareedaa akka bareedaatti deema. Laal. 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 Mee deema gatti. Mala. Mee deema. Laal. Ilma gubbee siin jaallaa. Laal. Laakka. Laal. Amma sirriidhaan di. Sirri amma. Eega. Sama ulaan bana haa. Eega. Miti ta'e ulaan bana haa. Ulaan bana eegoo gaa baaba. Hooseen. Miyyoo xiqqoollee ni qabanii gartee? Ni qabanee xiqqoollee. Obboleessa irratti kaatiif laalla. Laalle. Bakka abbaatu laalle. Harka luluu dhaabatin. Lulee harka. Haa lulee. Laal. La. Laakka. La. Ilma babbee. Laal. La shanyii jaalala. Ganda dhee ni ibsaa baabaa ganda dhee. Haa. Maali baabaa maali? Ni jira. Ni jira. Ni jira. Dhaabbu. Haa. Baatu baatu. Nama si dura seena. Maal jarjarreeti? Ta'uu kana bakka minji. Haa seena haa deebii seenaa janii baaba. Hai. Suuta seena namoota durii seena. Haa. Oluun gorootiin kan lafa laali. Haa. Akkana deemee. Mana buusuu deemamu akkanaa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Ni seenaa. Seenaa seenaa seenaa. Ayyee. Haa seenaa ol dabra ol dabra ol Lafa laali dabra siin hin jenne. ol dabra seenaa Ayyee ayyee marabbaa. seenaa. Ta'a siin. Achi bara oluun kutin. Lafa gaa Teenye teenye. Haadha muraad akkamii naguma qabdaniimi? Fayya qabna. Egaa haajamneetuma isinii dhufne. Haaya. Isiniin nurra jira isinirrallee rabbii jiraatii. Arrumaan tana okan ugaa jedhaa isiniin jenna. Maali mee hajaan gaayaboo mee abbaa dhiiraa himadhu mee hajaan tun maaluma dhiiroo. Arra haajuu. Intala gaa intala dhalaa hoggaa dhalan dhiirarraa eegani dhiirumaan eegan jedhani. Haa. Intala tee tanaaf si dhufne sitti qabaa. Tami dhiiroo intalti biyya duba gaaganaa intalti biyya tagee isaniin qabattee tiree. Makfuraa naan jeesa maqaa giseen itti makfuraa moo mafkiraa jedhanumatti waamtee. Allah salphanne mistira baase namtichi. Makfiruma tana duba tun heeruma geesse yaaboo. Innillee wal guddifatanii dhiisi innillee waan geenye. Waluma guddifatanii walumatti haa nu dhiisi nurraa waan biraa. Yaaboo kanumatti gaa intala. Mee gaa duba maalirra dhaabbadheetiin kanaaf gurbaan kee kun. Ulaagaa baanteeti. Egaa ulaagaa intalatti fuudhanii jira mire. Ulaagaa mucaan ibaadaas ni qaba jettee. Haa. Inni hawaa salaata baay'isuu keessa gisee karaa deemu goolloo sujuuda baay'isuu keessa. Olumaa hun godhu jechuudha. Olumaa hun jiru laal ibaadaas ni qabatte hin dubbatiniis hin jee. Maashaa Allah. Waan jaalalaa immoo Shaarukaan majiini Shaarukaan kan hojii firummaa ni qabna inni Muddassir Khaani. Shaarukaanis Khaani ilma adeeraniiti firummaa ni qabna xiqqoo. Khaan Khaan isaan hojii biyya adda fagaate malee. Khaan Khaan jaalala ni qaba. Yaaboo duba dubbiin kaan tun warra kaan kanaan fiiluma keessatti hin beekan malee waan agarra biyya teenyaas ni jiranidha. Warra kaan Itoophiyaas ni jira bar biyya teenyaas ni jira. Deemte karaa Aramaa kan warra kaan jaanii Aramaa yuunivarsiitii gama duuba. Kaan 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 masi dabarsa kaan kaan masi dabarsa osuma si hartuu kaan taateef kun inni nuura gaara sitti yaamu tiimi bo. Egaa. Mee yoo deemte wanni abbaa kun dhuguma. Dhugaadha laalummaa. Beektaa karoora laan nuti amma bultii hogga jan karoora yeroo dheeraa kan yeroo gabaabaa bikka lamatti akkasii baafnetti akkasitti daftara guutuun barreeffate akkasii miti baabaa. Akkana karkar joosanu. Akka karkar jookan dhufna laa galgala mirqaane karooruma bultiitiin baasa. Ammaan tana. Immoo diigame beeka. Hin diigamu. Akkasumas diigamti haa ta'u. Kaartaa itti baafne. Intala ganama galgala fudhannee ganama diiga wayin qabaan. Akkasii miti. Alla namtichi na salpha. Karoora isaa saniin baanaa bara. Baaba. Sanuma. Intala baaba. Laal. Haaya. Diigamu kan intala. Baaba akkasii miti. Akkam. Laal amma intala hoggaa fuune. Tokkoffaa irratti karoora yeroo gabaabaa sooftii bitanna. Akkana. Sooftii tana maaliin goona? Hajuu ammas keeyyata 2 muraa 5 jala ni jira ammas. Akkana. Maaliin goonaa sooftii tana? Laal haadha muraa. Maaliin goona jechuun gaafii dha miree? Gaafii. Duddaan kaan. Jechuun ka sossobuu jechuun kabajarraa laal imsoolaan ni quqquuqaa miree. Akkana. Kabaja qabdi amma intalti haadha muraat faana amma kabaja qabdi. Akkanatti tajaajilu deema. Laal sooftiidhaan. Intalti eeganaa ijoolleedha. Wajjin hin guddisa jettee. Intalti yamana keessa ashaangulliitiin taphatti. Ashaangulliitiin ni bitaafi. Ashaangulliitiin ni bitaaf indoomii hunda ni nyaachisa. Indoomis bitee fitin sanbiraan amma hoggamanni itti oowwe haa. Marwaa miti nuti akka addatti karoora baafne nama biyya Indiyaatiin dhufe. Shaarukaan tun gorsa mistira kana. Laal huccuu sana achii bitee filaan ammaan. Laal firija. Asirraa daaba qabdi. Eegaa firija kana gartee kasirrii isii qumatii isiitiin dhaabbatu jechuudha. Firija san keessa binnee tokko itti oowwe achi keessa keenya jechuudha. Innaa kunuunsarra. Numa qabbanooyti. Qabbanooyti jechuudha. Firija keessa kunuunsa gaarii shaarukaan qofaan natti hime amma. Baabata an kaniin jedhu. Gurbaa wanni himu tuni. Jallaatti firija kaa'amu. Moo askiriin baanan san tolchamoo. Intalumatti yoo baratoo keessa kaa'ee goggoisu deema. Maali afaan kun naan gallee addanaa baase. Ijoollee zamana tana haasa'u isaanii yaa askareemi maara jallaatti maara askireemi maal isaan haasan kanaaf firijuma kanaa naan galle foon bitaa. Dhugaa kee taane mura ijoolleen zamanaa. Uumamaa isaan fuusuu ni barbaachisu baxaraaruun baata akka qabani. Haaluma kana fuudhuu yammaa nuun fuuni beektaa. Uffarri Jaarsi. Mana maal jedhee intalatti sila anuma uffarri irra gaariidha. Auzubillah jaarsi maal ta'e maal jette babbaba dalagde. Astaghfirullah maal jenne lakki. Hai. Lakki maal jenne. Mee usaa baasa. Bara haadha muraadha. Haa. Ana giseen siin jiru bara. Inni kunis xiyyaa beete. Mucaan tunis teetiimi. Eetiji. Irraa bakka ni bu'uun achumaaf hin ja'a malee. Waan biraatiif waan jiru akka bira na fudhatin. Afoo inaa lillahi. Ay akkas taas Akkana wakam. Akkana ee baaba. Ay akkas taas dubbiin naga'uma malee bara na rifachiistanii. Morma teenji. Boo. Is wal madina dhufattanii seeyoo bara qaamaa. Lakki akkasii miti. Ilma kiyya bakka irraa numaan bu'aa achumaaf hidha. Akkas taate. Kasilaas abbaadhaanituma ilmaa kana ni mire. Haa bartanaaf hin ja'a. Makfira kottu mee keessummaa tana waan dhugan buusu gaa. Jaarsi kun maaluma ta'e yaa fi. Boo lafa qabii. Haa. Ogoratee beeka dulaarra. Mataa lafa. Haa bahaa suwaasaa namaa dhagaa. Sagantaa sabbaa jirra. Bismillaahi namtichi maaluma ta'e. Bara ati kana callaa bara. Ija kolum godhanii ija lafa qabii taa'e. Haa baaba. Kuduraan isaa kun maaluma ta'e. Haa baaba. Ganda sabbaa jirraan beektu. Amma haadha muraa jaarsa kafaa baan jiru. Haa usuma kanuma. Aruura. Haa gamee baaba dalaga. Mee maal jettan? Maa irratti haa ulaagaalee irra walii galuu qabnaa beektaa? Haa. Intalti xiyya laal akka killeeti. Haa? Akka killeeti intalti xiyya. Kalluma killee tana moo? Kalluma killee tana. Haa. Yoo akkana jabeessanii qabanis ni qabdi. Yoo gadhiisanis ni bararti. Shimbirroodha? Shimbirroo miti intaluma. Intaluma? Intaluma. Bismillahirrahmanirrahim. Waa Mudassir. Intalti barartii jaarisiif taate. Baaba ni taatii malee dubbatee ati. Yoo barartii qottee hoo? Baallee irraa cirraatti dhiisate sanii. Taate akkas. Ni taati. Taate haadha muraad. Taate miiree. Taate. Haa egaa. Eega jettan. Haa. Isiniifin gorsaa dhuftu. Gorsi. Nama gorsu dhabneeti. Gorsi akka ajaa'ibatti. Sirrittiin isinii gorsee. Gorsi. Isinii kannaati. Isinis gaa. Ija gaggabaddu taati darbu. Ija faffacaasin. Samaaluma ta'e inni. Si baaba ati arraba naa. Bakka isaa kun usnurra. Fitinuma isaa sana ilaa yoon baana isaa. Nuu gorsi intala bakka. Barwanni isaa. Isiniifin gorsa gaa. Teelee dheexee shukkara bitachuu irra wayyaa salfii dhaabbattee edda isaa hojjetu. Maalumaan jedhama. Intalti beektaa gaa haadhuma abbaaf dhalatti malee gaa namumaaf guddisanii. Akkana bara. Mudassir guddisteetu. Egaa Mudassir yoo rabbiin qooda isaa godhe. Akkasimi. Baabaa yes. Kanneef bakka. Kanneef. Rabbi si haa kennu kanneef. Alla magan ja'a. Alla magan ja'a. Alla magan. Abbaa baabaa inni naaf inni naaf ta'e. Alla magan ji'a. Alla magan. Akkas. Alla magan. Ajaa ni hin jenne bareecheet hin jaa. Akkasitti alla magan ja'a. Deeman jenne. Harkadhaa waan. Yaa abbaa baxalaggaa gama keetiin harkatteeti. Ayyee. Mudassir kee kanaas waa waliin gorfattanii sa'a kuma kirkii takkaan arga. Bar nama goomata jabaata. Mee dhiisi hamman talee garkatinaatu gorsa waan hafettiin sirraa hima. Fayyaatiin irraa gorsime. Inninis gaa akka nuti jennuun ta'uu qaba. Dhagee Mudassir intala sii kanne gaa amma harkatte. Intala siyya makfiraa gizee yaamtu. Maqaa afaan jabeessitee akkumaan ambaasa makfiraadha hima maqaan si. Ati imma jaarsa siitiimi. Makfiraa jettee akka kiyyaamuu qabdu. Laal bebbareechiteeti yaafaa qubee shaafaatti daatee qubee haafaatti daatee makfiraa makfiriyyee makfirisha makfirukka ettee faa akkas laal lallaaffistee makfiraa jaalalaa eeha. Billaa aleek naatee jira muraad bar amma qubee san hunda keessaa kaatanaan naatee olaal Shaarukaan Mudassir Kaan Mudassir Kaan laal akkami gaa baaba. Mafrik. Afrika rasa? Akkasii miti. Akkami? Maqaan biyyoon irraan balleessina. Akkami isa? Mafrika. Mafrika. Ka. Billaa aleek. Waalaikum ka. Taateen jee. Makfirishaa. Makfirishaa. Makfiriyyee. Laal. Narra dhiisin jeemma. Narra dhiisita sanii. Shaafiyyaa kana iddoo qabu. Laal ka. Tottolsee akkuma dhufetti. Waan akkana tole. Anu takka makfira jee yaamne laal. Akkasitti yaamin. Ati amma shaafii kaawwa Ni baara Ni raanfadhu. Laal akkana. Mucayyoon tiyya ni bareedu. Makfiraa yoo jette. Hin jehin. Makfiraayyee. Makfirishaa. Faajiin akkasitti tolti laal. Akkasitti tolchi qabaa jedhees. Marabbaa. Nama dhageessati si galee. Marabbaan jee. Maal jettee mee meera deebijii. Yaa'u jaarsi mataa jaba. Marabba! Lamma yaameetiin isinii gorsa. Laala batalaq. Ani intalatti yakkaan itti gorfadhu siin garsiisa. Bakka yaami gorsi. Dhageesseemi. Anumara laallatteeti ilma kee gaafa galte akkatti gorfattu siif beeka. Marabbaa si nara dhiisi. Anamma xiqqoo shakkiin qaba. Anuu karaan itti fixadhu niin beekaa dhiisi. Ahaa'uu nyaataa beektaa? Ahaa'uu nyaataa. Bismillaahi. Akkas. Makfirii. Kootu mee. Koosiin na biraan taa'ime. Makfiraati egaa yookaan isin jeeti amma laal bultiin tun laal abbaa jabeeffataa beektaa intalti dubaraa gizee mana haadha fi irraa baatee bultii ijaarratte ganda soddaa jabeeffatti. Abbaan baxalakkuun nama gaariidha. Dura gizee bultii godhattee mana isaanii dhayxe abbaa baxalakkaa jabeessi. Abbaa baxalakkana ilkee irraa cabsita. Ilkee irraa daayita. Haadha isaa haadha baxalaq miila cabsita miila jala. Miiluma siila miila cabsita. Obboleeyyiin isaa immoo heeji makfiraatii gurra duuchita. Gurri isaanii lameen kan dhageenye goota. Mudda sirkee hoo inni hullaan nama gaariidha la. Gurbaa kana jabeessitee la. Ija lameenuu jaarsita. Jara maal taatan? Lakki maal taani? Hai baara qabdanii? Lakki nuti. Kottaa na dhaggeeffadhaa haa. Qaataroo nu qaba. Lakki. Isinii galee waan hin anjee dura. Lakki nuti ulee hin barbaannu. Ija cabsii maarree miila cabsii hin barbaannu. Qaataroo nu qaba. Hai deemaa gaa isin dabarte deema. Warra uumaan beekne warra abbaa fiilmii warra akka walii. Waa wal fakkaatti waluma jala yaati. Boo nuti ganda tokkoon duraan sin deene. Ilkee bucugol gaagol bucugol galogol dirree waraanaa dhufne intala barbaadu dhufne dirree waraanaa dhufne. Baabuu qashee fi qofaan mana wal qabame. Maal kan jechuun afaan Oromootiin barreessanii kan jechuudha baay'ee. Haa bashagol bucugol amma booda waa'ee fuudhaa maqaa dhuyite suba kanaan bucugol laal bucug firraa eegisiin jee laal bucugee diyyana beektaami laal deemamma qaxii deemamma. Hay kan rabbi nu baase. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Hey magan. Hey magan. Hey magan. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قدام انت جبتني نقامي. جرتاي. فيا هي. يا المخي انا ما اجاد بفكرت ما اجاتي مر. يا جماعة والله ما هاجا بيتي كم سيفا بيتو. بيتا بك واسد جيران واسد جيران داو من جاني. هاي ما سدين. بكرين جرو ورابيسن راندو بيتا. هاي رقم علي بو. Akkuma akkasii miti waasiin gadi ni jira. Ejjechuma fi jira. Ati waraabeessa mana kiyya raqni jira. Akkasii miti ejjechuma fi jira. Assalaamu alaikum umma jettee. Haa beektaa bakka dubra jiru daddareen isa beektaa. Hee. Beektaa umma bakka daddaree jiru dubri bakka dubri jiru dardarri beektaa. Maal duboon talaan barbaada dhufee jettu. Akkas amma. Eegaa idda kanatti dubbii karaa biraa silaan nuti aduma beeknaa miira Oromoon aduma beekti. Adii uffattee adii dubbattii miira. Beektaa bar. Akkasii bar. Akkasitti ati hantalateetiin barbaada dhufee jettu hanga raqa mana na galchitu. Arraquma mana na galchitu dhabee farqa. Akkasii bar. Zigaaluma kiyyaatu baharreetii fi baabura absaa kanaan isa malee wanni dhufee silaatu gartee sanuma. Haa. Kanuma akkas taanaan intalatti jabeetta ulaagaa qabdi. Anamma ulaagaa mataa kiyyaa kanneen intalatti giseen kan nu qopheeffadheen qaba. Haa hoggaa jettu gaa. Hoggaan jiru intalatti yemmuu duraan dursee sii kanneetiin jira. Ulaagaan an jiru kana yoo guutte ni argatta. Ulaagaan. Ulaagaan tun maali sila? Ulaagaan intalti xiyyaara dura qilleedha. Qillee dhugan tanoo? Qillee dhugani. Nyaata yookaan. Akkuma feete godhi. Feetu dhugi feetu cabsadhu xabbasi. Hayya. Affeeladhu nyaadhu si killeedha. Yoo qabdee jabeessite ni cabdi. Yoo dhiisa yoo. Yoo dhiiste ni baratti. Jalaan baraa dhiise. Yoo cabde hoo. Hojjuu cabu wayi. Hojii cabda. Umma dhage. Burtukaana kana gartaa laa. Burtukaana amma akkatti qabee deemu gartee laa. Amma nyaadhu bar. Akkasittiin eegamu. Ma ulaagaa isiinis tagizee mana keedhaa itti guutuu jira. Eetti goota akkasii gachiin finne. Amma laa jarri tokko ammoo si dura baanu manguddoo abbaa fi ilmi na dhufaniiti. Ulaagaa santaan mala madaa tanaan imma isii gorsu deemu tana gartee. Taanuma guun itti lakkaa'u dheefa baara gaan warra lameenuu babbaara akka waliin dhaqxe. Ulaa baan. Kaaliqa fedhee naqee maal gootee? Egaa yoo qooda keetiif isaan san ari'een san haalaqni baareesseeti. Intala tiyya beektaan gizee hunda gizee bultii ijaarte waa afuriin gorsa gizee warra gurbaa dhayxe. Haya maal fa'a? Akka jabeessitee gootu waa afur. Bara tun gaarii bara. Amma laal galgalaa ganamaan gorsa isii. Maasha Allah. Haya. Gizee bultii ijaarratte mana ganda soddaa gaafa dhayxe waan godhuu qabdu. Akka kabajjuu fa'a. Eeha. Haya. Abbaa gurbaa gaarii taanaan. Gaarii ta'e. Gaarii ta'e maali ilkeerraa cabsiin jee. Hayya abbaa kee duraan ilkee qabu. Haatiin talaa gaarii taanaan nama gaarii taanaan haadha si jaalatu taanaan miila si lameen irraa cabsiin jee. Ummati nama miila cabsi. Eeha. Ummati biyya alaa jirti yoo isa godhan. Haaya. Obboleeyyan isaa nama gaggaarii taanaan gurra duuchiin jee. Duraan hunda gaan kaa. Duraan gurra qabu. Yaama dhageetiin akka gargalchee ka fuudha. Jaarsa kee immoo. Haadha ija lameenuu jaamsii. Jeetiin gorfadha siif taati. Maatii mitummaa mazaraan kadhaa mazaraan deema. Uummata kanaaf harkaan barbaadee fudhee deema. Akkas taanaan gaa. Anu warra akkam fagaannetti jira beektemi akkuma warra fagaannetti. Akkas taanaan gaa. Galee mi amma gorsa fayyada. Taanaan naa galee umma. Mee akkamis si gale. Laalka. Abbaan kee kira cabsettemi. Abbaan kee duraan erguma hin cabsin malee. Haaya. Yaa badda gowwichaa. Ummaa hiyyaas biyya alaa jirti. Ni hin jirtu Ni jirtu eessa warra kan cabsiti. Haaya. Si galee gurbaan dhuguma duraanuu gurraan qabu. Eessa gartee duuchitire. Ati hoos jisbeessite. Anaan beeksituma maal. Dhagayaa gowwicha. Warra akka osoo akka buqqee duudaa bishaan keessa kaanitti osoo waan takka gadi hin seenne abbaa fi ilmaa wal fudhatee fiigu san gartee. Sanirra kanuma gowwichuma kiyya kan anumati si gorfadheen tala si kan kana wayya. Ammaa silaan hin galle akkan jiru kana miti. Siin galle kaa akka biraati. Akka kami. Akka isaa sii muume. Abbaa kee ilkee raayaasii jechuun. Manguddoon kaa ilkeen awoon tunis ni dhudhumtii miirraa. Nyaata waan jajjabaa goggogaa ittiin kanninidha. Nyaata lallaafaa manguddoo ta'uu kanniidhaafi. Marqaa fadhee waan lallaafaa. Haa waanuma isan dhibne. Haa hooluu jiru. Haadha immoo miila cabsee jechuun bar hafuura fudhachiisi kana cabsattee miila si haa teessu jechuudha. Akkas taanaan Ameerikaa dhuftu haa. Haa dhuftu sana carraa qabatteetu miirra islaa dhufte. Obboleeyyan kee guraa duuchii jechuun ammoo. Akka isaan waa dhagaanii hamtuu ta'in odeessine jaalala kannii fi warra soddaa jabeeffadhuudha. Tanajii. Jaarsa ija jaamse jechuun ati akka isii gubbaan dhalaa biraan laallee bar jaalalaan si jaamsiti. Allah magaa. Hayi. Kunoo kanuma kanaa kana wayyaa hawaattii man fudhatu. Fudhadhe. Tanuma seeta. Tanuma kaayee. Waayi si magaan tana taatu. Makfiraa. Hoottu. Hoottaa himee ummi. Dhagee haa. Haya. Amma laal intala sii kanne. Wallahi na. Haa. Intala sii kanne makfiraati gurbaa kanaaf hin si kanne. Gurbaan kun laal tahee jira. Kayoo waattii mangasseen. Gurbaan kun avukaaduma naannoo Oromiyaa keessaan booseeta. Yoo daakkatte ni daakama juusa godhatte. Yoo fedhe akka salaala cirattee nyaatta. Isa malee karaa kanarratti silaa gamaa gamana ilaaluun hin jiru. Ati gana si qaadhime gurbaa kanaaf si hanne qaadhimaa isaati akkasitti kunoo quba qabaadhu. Haayamma wanni asitti naa taate aruuza akkamiin naa godha. Dhiisummaati yookiin mucaan miskiina. Aruuza nasirraa bareechee ijoollee dubra ganda kanaati oli sii godha aruuza. Miskiina jechuun kiyya gaa. Nama nagaa jechuu kiyya. Dhageesse? Anaa sii godhee sargii bar aruuza intalaa baluu olitti sii godha. Allah magaa. Galatuma. Aya. Ayyee galatuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Oromoo Maltiimiidiyaatii fi miseensonni isaanii hundinuu bakkuma jirtanitti subscribe nu godhaa, like, share nu godhuun dagatina. Akka yeroo hunda waan haaraa qabannee isinii dhiyaannuuf nu jajjabeessaa, nu cinaa dhaabbadhaa. Isin jaalanna, galatooma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoon keenya kana fakkaata. Hanga viidiyoo biraa wajjin walitti deebinu nagaan tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi jaalatamtoota miseensota Oromoo Maltiimiidiyaadha. Kanneen duraan subscribe gootan viidiyoo keenya kanarraadha akka irraa gammaddan abdii qabna. Viidiyoo kana fakkaatu babbareedaa kanarra fooyyessinee yeroo biraa qabannee isinii dhufaa jirra. Hangasittis subscribe, like, share godhuudhaan nu waggaa dhaabbadhaa isin jenna. Galatooma waan nu hordoftaniif horaa bulaa deebana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota Oromoo Multimedia Production. Nagaan keenya kan jaalalaa fi kan gammachuu bakka jirtan isin haa gahu. Diraamaan keenya kan qabannee dhufne har'aan tanaa kana fakkaata. Hamma diraamaa biraatti walitti deebinutti nagaan tura. Subscribe, like, share godhuun dagatinaa. Guddaa galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota warreen maatii Oromoo Multimedia Production taatan hundaa'u salaamanni keenya kan jaalalaa bakkuma jirtanitti isin bira haa ga'u isin jechaa kunoo bifa bareedaadhaan bifa haariyaan ramadaana booda walitti deebinee jirra. Diraamaan keenyas bifa kanaan kan itti fufu ta'a. Yaada keessanis nu qoodaa Oromoo Multimeediyaaf yoo kan haariyaa taatan taate subscribe gootanii viidiyooleen keenya akka nama hedduu bira ga'u like, share godhuudhaan nu gargaaraa isin jenna. Waan nu daawwattaniif galatoomaa. Hanga viidiyoo biraa qabannee isinitti deebinutti horaa bulaa, fayyaa ta'aa.